akkasiniin maatiin hin gaafata. Egaa uummatis ni beeka. Irra jireessa garuu akkan odeeffannoo qabutti ijoolleen keessattuu ijoolleen lola irratti qabamtee kan maatiin hin beekne kan maaliin jenne uffata akka hin qabne dhageenya waan ciccitaamaa fa'aa jiru maranii uffachuu dhageenya sanaan ala immoo namni Oromoon ala jiru iyyuu quba isaanii hin qabu nama tokko namni beekamu meebii gaafatamuu danda'a warri kaan immoo kan gatamantu jira jedhama dagatan sanarratti maal jettu isin waan agartanis waan taajabdanis uummatis waan gochuu qabu egaa kana booda waan akkasii nutti deebi'ee jennee abdannu garuu waan quba wal qabaachuu dhabuun sun balaan fide waan argitan. Egaa amma waan uummanni kanaan dura gochuu dideetti ani ittiin gaddusa maaliifi yeroon sun uummata sanaaf illee mijataa miti jechuudha. Namooti baay'ee rakkachaa turaniiru sirriidha. Kamaal Baba Giriinnan Silasiin jedhu nama begiiti namni kuni uffatuma uffatee deemuu qabame. Anis innis akkuma kana jechuudha. Garuu an akka carraa ta'e gaafa sana shamizii lama ol irratti uffadhee jira. Jalatti shamizii tokko uffadheen irratti immoo akka wanni tokko shurraabii wayii uffadheen ture. Gaafa sana isa tokkoon ofirraa baasee kenneefan. Qullaa isaati waan ta'e wayii rutuu mareebamuu wayyaan illee irratti babbaqaqee dhume jechuudha. Hankoommoo akka poolisterii wayii jabaataadhaayyuun inni homaayyuu hin taane isa kan kootii tokkorraa ofirraa baasee hin kenneef. Akkasuma ijoolleen rakkoo qabanii wal gargaaru wal bira jiran. Kun wal gargaara hidhamaan keenya wal bukkeellee dhaabata. Namni keenya immoo akkuma margaa jirtuudha. Inni tokko dammaqaadha inni tokko immoo hin dammanne. Barri isaa immoo tolaa dhufee amma namni maalummaa isaa barii wal bukkee dhaabachuutti ka'eera. Yoo yaadatta ta'e nuun gaafa qabamne adamfamnee qabamne jechuudha. Waraana meeqaan adamfamnee uummati nurraa baqatee sodaateeyyuu maatii warra nu dhaleef warra nu dhasheef obbolaa keenyaan ala namni tokko nutti siquu dadhabe jechuudha. Har'a immoo gaafa qaallittiitii baanu uummata Oromoo marti galagalee dhufee nu simate jechuudha. Har'a sigaa uummati kun dammaqeera waan ta'eef yeroo rakkinaatti bifa maaliin akka wal bukkee dhaabachuu dandeenyu illee hubateera waan ta'eef qabsoo isaallee bifa maaliin kunuunfatee wal dhaggeeffachaa akka deemuu danda'u bareeras. Kanas immoo qaamni bakka garaagaraarra jiru kun wal dhaggeeffatee bu'aa qabsoo kanaas ilaalee tokko ta'ee qindaa'ee ijaaramee yoo deeme rakkoo isa kamiyyuu ofirraa cabsuu danda'a. Uummata Oromoo kun biyyattii kana qofatti utuu hin taane gaanfa Afrikaa keessattuu uummata nagaa buusuu danda'udha. Uummata jaalala qabudha. Uummata nagaa jaallatudha. Miidhama keenya isaarraa nuun irraanfannee sabuma nu miidhaa ture kana wajjiniin iyyuutu nagaa hin jiraanne nutti tola. Maaliifi nama jibbaa nama wajjin jiraachuun hin danda'amu. Akkuma aadaa Oromootti illee akkuma Baaybiliittis yoo fudhatte diina kee jibbiin jedhu. Oromoon diina iyyuu hin qabu garuu gaatti baay'attee itti diinnisi kana hundumaa jaallatee ofitti qabee wajjin jiraachaa jira jechuudha Oromoon. Kanaaf har'a dammaqeera waan ta'eef inni rakkate kun rakkina sana keessatti hafadhee yaadu'an. Ijoolleen har'a uffata dhabanii yeroo sana rakkachaa turan har'a uummati lafa jirutti uffatatti biteetti uwwisaa jira jechuudha. Kunillee bu'aa qabsoo keessaa isa tokko. Kan immoo qabsoo keenya kana gaayyu akka inni bakka ga'utti ammallee hin jalqabne malee bakka hin geenye qabsoon kun. Waan hundumtuuyyuu ciccitee qulqullaa'ee karaa tokkorra bu'ee hin jiru. Ammallee bakka garaagaraarra akkasitti deemaa jira jechuudha. Akkaataan itti bakka tokkotti dhufuu danda'u irratti uummata wal dhaggeeffatee ol ilaalee qeerroo wajjiniin abbaa gadaa wajjiniin hooggantoota qabsaa'otaa wajjiniin ituu tokko ta'ee deeme bareedaadhaa seeruun naamuu barbaada. Tole gara sanaatti hin deebina boodarra gaafa mana hidhaatti ba'uun isinitti himamu yookaan gaafa baatan maatii keessanitti makamuu dandeessan waan miira akkamii isinitti dhaga'ame guyyaa sana? Miira wal makaatu natti dhaga'ame gama tokkoon baay'een gammadee maatiin koo waggoota 11 fi ji'a tokkoof na waliin rakkachaa turanii yaadaan qaamaan gama hundaan na waliin rakkachaa turanii harmeen koo baadiyaatii dhuftee as teesseetti na tajaajilaa turte.
mana hidhaatii bahuu kootti sun baay'ee na gammachiise. Achuma irratti garuu jaalawwan qabsoo of biraa dhabneetu jira. Kan akka Tasfaa'uun Camadaa, warra akka Nimoonaa Xilahuun of biraa dhabuun baay'ee na gaddisiise. Silaa waan hundaa guutuu ta'uu hin danda'u. Kanaaf miira wal makaa, miira gaddaa fi miira gammachuutu na keessa ture. Ammallee bifuma sanaan hin jira. Walumaa gala miira lamaan kanatti wal makee natti dhagahamaa ture yeroo sanatti. Egaa waan akka tasaa sitti dhufu tokko numa si gammachiisa. Wanti mana hidhaa kana keessaa si'a tokkichaan sammuu kee keessaa haqamee numu maaliif waan sammuu waggaa dheeraa sammuu keenya irratti ijaaramee turee fi gammachuunis gaddis nutti dhaga'ameera. Ituu jaalluwwan keenya achitti du'an suni carraa nuun argannee gadi baanee uummata keenya keessa dhaabanne kana argataniiru ta'e baay'ee nutti tola. Garuu gaa qabsoon immoo inni tokko wareegamaa inni tokko immoo qabee fuudhee deemaa jechuudha. Waama jirudha qabsoon ittuma fufti namni numa du'a. Isa kanaaf baay'ee gammachuunis natti dhaga'ameera gaddis kunis keessa kootti dhaga'ameera warra achitti dhabne irraan kan ka'e jechuudha. Qabamuudhaan dura maatii horattee turteeti? Lakki ani yeroo hidhameyyuu waggaa 24. Manuma dukkanaa sanatu fuudhee gadadoo na godhee nanna koo nyaatee na fixee akkas ta'e malee ani yeroo sana maatii iyyuu hin horanne. Anis akkasuma ani maatii hin horanne. Hojii mootummaa reefuun jalqaba. Sanaa booda waan keessatti hirmaachaa turrellee waan beeknuuf of qusachuutu ture. Kanaaf maatiin horanne walumaa gala yeroo sanatti. Ergasii amma waggaa meeqaati kan mana adabaa turte? Ani waggaa 15 fi ji'a 10. 15 itoo? Ani waggaa 11 fi ji'a 1. Waggaa hagasii jechuun gaa baay'ee waggaa dheeraadha. Jireenya ofii saamamuudha. Yeroo itti hojjetan, yeroo itti guddatan, yeroo itti maatii ofiif jiraatan saamamuu wajjin waliin caalu umrii saamamuun immoo qoosaa miti. Yeroo isin hidhamtan immoo isin qofa miti kan hidhamu. Keessattuu maatiin, abbaan, haadhi, obbolaan isinuma wajjin hidhamanii turan jechuun ni danda'ama. Maatii keessan akkuma baatanitti argattan immoo rakkoo garaagaraatu ture kan maatii keessan irra gahaa ture sababa isiniin wal qabate akkamittiin maatiitti deebitan? Waan nama gaddisiisu abbaayeen koo hamba'uuf jedhee baatii 2 hambisee maduudhe. Innis immoo yeroo deddeebi'u yeroo baay'ee masfiin yoon du'e malee hin ba'uudha. Baay'ee waan na jaallatuu fi inni dhiphatachuudha akka hin ba'uuf. Ijoolleen obbolaan koollee warri durbaa anaaf jettee kana sitti galtee jirti obboleettiin koo roobeenis Wuubee kan jedhamtus jiru. Ana ajjiniin dararaa isaan argan sitti himuu hin danda'u jechuudha. Akkuma hin baheen egaa amma bahee koon hin arganne malee obbolaa koo kana ajjiniin deemaa man jira. Harmeen koos dulloomteetti malee irra lubbuudhaan jirti. Qaqqabadheera. Har'ammoo ga'anis fayyummaa kanatu bakka itti naa deebi'u illee rakkisaa jira malee fayyummaa mukoo yaalaa jira. Kanaaf hin biratuun hin turin iyyuu dafee mana yaalaatti as deebi'e malee ol ilaallee mayyuun quufne jechuudha. Egaa yeroo tokkummaata kana keessatti waggaan 11 yeroo gabaabaa miti akka tuukaafte yeroo sanatti namoota jaallattu dhabuutu jira maatii keessaa jechuu kooti. Otoo isaan waliin waggaa 11 qofa waggaa 11 kanaaf faana jiraadhee maatiin koo in terms of material jechuudha iddoo biraa ta'uu danda'u. Sun nun gaabbisiisu maaliif sanaa oli waan nuti itti turre maatiin keenya gatii baasanii akka dhuunfaatti gatii natti baaftu walumaa gala qabsoo uummata keenyaaf waan ta'eef sun nun gaabbisiisu. Egaa namoota jaallannu hedduu dhabneerra mana hidhaa keessa yeroo turetti jechuudha. Tole ergasii amma eessa buufattanii jirtu? Eessa jirta? Haala kamirra jirta jireenyaan?
Anam hiriyoonni waliin giraajuweet goone hiriyoonni waliin baranne isaan na gargaaranii na qubachiisanii jiru. Haala sanaan Finfinnee keessa jiraachaa jiru. Anillee egaa manuma kiraayii keessa obbolaan kochuma keessa taa'u ijoollee hiriyoota koo kanaan dura ala ba'antu jiru. Warra akka Iliyaas Abbosee fa'aa, Ermiyaas Bantii fa'aa ijoollee waliin qabsaa'aa turretu jiru baay'een isaanii. Isaan amma mana kiraayii manaa kaffalaa jira. Kanuma kanaan egaa amma yaala kanayyuu isaanumatu na yaalchisaa jira. Amma gatii mana yaalaa isaantu na kaffalaa jira. Gara dhuunfaattis gara hospitaala isa kan mootummaattis gargaarsuma isaaniin asuma Finfinnee keessa jiraadhee yaalamaa jira jechuudha. Tole amma isin Oromoodhaaf kaayyoo ofiitiif bu'aa sabaaf dhufuuf qabuuf jecha aarsaa guddaa kaffaltanii akka nama dhuunfaatti falmachuu keessa sabaaf falmataa turtanii Oromoodhaaf waan guddaa gootan jennee yaadna. Maaliif bu'aa warra isin duraa aarsaa isin bootan isin boodas immoo aarsaa dhalootni dhufe godhu walitti ida'ama kanaaf Oromoon maal akka isin godhu barbaaddu? Egaa Oromoon gochaan inni nu godhe iyyuu gahaadha. Numtammaa kun iyyuu. Egaa namni waa lama sadiillee of bukkeetti qabaachuu danda'a. Gochaa Oromoon nu gochuu qabu hamileedhumaan nu jajjabeessuus ol jajjabeessinee ol bukkee dhaabachuun inni kun iyyuu gochaa tokko keessaa isaan gafaati jechuudha. Nunillee irra bu'aa kan arguu keenyatti madaan keenya yeroo sanaa yaadameera jechuudha. Har'an taa'ee miidhaa kana sitti haasa'uu nutti tolaayyuu hin jiru. Maaliifi inni nuun itti reebamnee inni nuun umurii keenya mana hidhaatti waggaa 16 amma kanaatti gabbarree qabeenyaa keenyatti saamamnee waan hundumuutti dhabnee harka qullaafnee har'a firii godhateera. Qabeenyaan silayyuu waama baduudha. Garuu diinaan saamameera dhaqu. Har'a immoo ija godhatee qeerroon iyyuu har'a kun abbaa biyyaa taatee waan hundumaayyuu murteessuu dandeesseetti kun bu'aasa waan ta'eef gochaa kana caaluyyuu maal barbaanna ree kun Oromoo qabsoo uummata Oromoo kanaan mana hidhaatii baanes waan ta'eef gochaa guddaadha nuuf nuti kun iyyuu jechuu barbaade. Uummanni Oromoo waan guddaa nu godhee egaa simannaa irrattis arginee jirra. Kumaatamaan bahee nu simatee kuni hamilee guddaa nutti hora. Uummanni qabsooftee fi akkanaan si simatee jaalala sitti agarsiisee bifa kanaan wal arguu keenyatti waan hundaa caalaa itti gammanna. Qabsoon uummata Oromoo dhugaa dubbachuuf kun rakkoo Eertiraa fi Itoophiyaa gidduu jirullee furaa jira. Akka Afrikaatti sana waliin wal qabatee rakkoo hedduu rakkoo walxaxaa furaa jira. Egaa kun yoo guddifnee yaadne akka addunyaatti illee bu'aa buusaa jira jechuudha. Kun nuuf kennaa guddaadha. Kan arguun keenya jiraanne lubbuun jiraanne kan arguun keenya waan hundaa nuti caalaa jechuudha. Egaa kennaa guddaadha waan jedhu uummanni kun waan qabsaa'eef uummanni kun tokkummaa waan dhaabbateef waan kana hundaa gumaacha jechuudha. Gumaacha uummata keenyaatiin mana hidhaatii bahuun walumaa gala waan ta'aa jiru kana hundumaa arguun keenya ifa kana arguun keenya waan hundaa nuti caalaa duris kan manaa baane kana arguu fi kun immoo guutuu ta'ee arguuf uummata keenya waliin hojjechuu barbaanna. Uummata keenya waliin jiraachuu barbaanna. Kana caalaa waan nu gammachiisu tokko illee hin jiru. Kan gara xumuraatti fiduutti jira. Har'a qabsoo Oromoo keessatti kaayyoon qabsoo tokkicha ta'us galmee barbaadamu tokkicha ta'us Oromoon paartilee 14 yoon dogoggoruu baadhe 14 jalatti hiriiree jira. Dhaabbileen kunniin immoo sagantaan siyaasaa isaanillee garaagara kan fagaate miti waanuma Oromoof
Oromiyaaf Oromummaa irratti hojjennu jirudha. Isa kanarratti maal jettu isin kaayyoo isin aarsaa kaffaltaniifis namni hedduun itti wareegameefis gara kallattii isa barbaadamu akka ga'uuf akka uummataafis ta'u dhaabbilee siyaasa Oromoofis maal dhaamtu? Yeroo ammaa qabsoon keenya sadarkaa guddaa fuulduratti akka tarkaanfatee jiru bifa garaadha beekamaadha. Haaluma kana keessatti immoo waan nama sodaachisu ni jira. Kan akka amantaa kootti paartiileen Oromoo ba'achuun danqaa ta'uu hin danda'u. Inni guddaan biyya kana keessatti dimokiraasiin dhugaa lafa qabachuu danda'utti jiraata. Walqixxummaan lafa qabachuu danda'utti jiraata. Olaantummaan seeraa kabajamuu danda'utti jiraata. Inni biraan dhaamsi kun maal innee seenaa biyya kanaa yoo dubbatti deebinee ilaalle seenaa wal ajjeesuu inni yeroo argate isa yeroo arganne hidhuu mana hidhaatti guuruu ajjeesuu dhiiga wal dhangalaasuu seenaa akkasiitiin baroota dheeraaf bara Haayile Sillaasee soo jettee bara Dargii soo jettee baroota 27 darbanis soo jettee kun itti bal'achaa itti guddachaa ture malee haalatti duubatti deebi'een arginu jechuudha. Amma sadarkaa amma irra geenyee jirurraa kaasee garuu waan kun saayikiliin kun cabuu qaba jedhanii amananii wal ajjeesuu hin qabnu wal hidhuu hin qabnu akkuma addunyaa qaroomeetti dimokiraasii fi walqixxummaatiin yaaduu danda'utu nutti jiraata. Kana haala mijeessuutu barbaachisa. Paartiilee hidhannoo siyaasaa hidhannoo qabsoo hidhannoo gaggeessaa jirantu jiru. Isaan waliin dubbatanii nagaa buusuutu barbaachisa biyya kana keessatti jechuudha. Kanaaf ulfinni guddaan kennamee waliin dubbatamee nagaan guutuu biyya kana keessatti bu'uu qabaata. Taphni kana booda tapha dimokiraasii ta'uutu itti jiraata amana. Egaa kana gochuuf gatii baasuutu nuti jiraata jechuudha. Hirmaattonni hundumtuu gatii barbaachisu baasuuf qophaa'uu qabu. Kana mootummaatiin gatiin bahu jiraachuu danda'a. Maaliifi dhaaba siyaasaa fakkeenyaaf kan akka bilisummaa Oromoo deeggarsa uummataa bal'aa qabu bara dheeraaf qabsoo gaggeessee ofitti simachuun maatiif akka danda'u mootummaan kun tilmaamuu danda'a. Sana waliin wal qabatee gatii baasuu danda'u illee ni jira. Gatii sana baasuuf qophaa'uu murachuu barbaachisa. Saayikiliin kun cabuu qabataa jiru. Warri qabsoo hidhannoo gaggeessaa jiranis immoo gara nagaatti dhufanii bifa qaroomeen bifa ammayyaan qabsaa'uuf murannoo qabaachuu danda'utu jiraata jechuudha. Egaa yoo akkas ta'e siyaasni biyya kanaa bu'uurri isaa yoo sirraa'e wal ajjeesuun dhaabbata. Abbaan yeroo hin qabne mana hidhaatti guuruun ni dhaabbata. Akkanaan guddinni biyya dhufa ikonomiin biyyaa keenya guddata. Walumaa gala hawwiin kun biyya kanaaf kana. Masuutiin ta'u maal jetta kanatti? Waan ani isaan barbaadu paartileen baay'eetiin kaartokkoon gaariidha fi kaartokkoonis lafa qaba. Akkuma beektu biyya kana keessatti yeroo baay'ee olaantummaan seeraan kabajamu. Namni seera sodaatu hin jiru. Mootummaa waaqa sodaatu yoo dhufe malee namni seera sodaatu hin jiru. Amma akka haasa'amaa jirutti yoo ta'e immoo waan hunduu akka karaa qabachaa jirutti argisiisa. Namni waa'ee Oromummaa keenyaa kan nu barsiise qaree lafa nu kaa'e adda bilisummaa Oromooti. Siinis anaanis uummata Oromoo marayyuu jechuun hin danda'amu. Jaatamoota keessa warri qabsoo jalqaban isaanii jechuudha. Kanaaf nageenya biyyattii kanaa mirkaneessuuf abbaan qeerroo eenyudha, abbaan biyyaa eenyudha, seerumillee ilaalcha keessa galchuun gaariidha. Paartilee isa kaan wajjin haasa'anii biyyatti deebisaa jiru. Adda bilisummaa Oromoo wajjin immoo haasa'anii ulaagaalee barbaachisu guutanii utuu isaan biyyatti deebi'anii nageenyi amansiisaan biyya kana keessatti mini gaanfa Afrikaa hundumatti illee bu'aalee yaadatu. Kanaafuu amma paartileen baay'achuu kana keessatti maqaan paartii baay'atu malee Oromummaadhumaaf deeman. Oromummaa kana guddisuun immoo waliigaltee barbaachisa. Lafa waliigalteen hin jirretti immoo waama qabatanii deeman kana iyyuu bakka biroon hin danda'amu.
Kanaaf paartii baay'isuu irraa yaadi namaa babal'atee guddatee qaroomee gara tokkotti dhufee isaa ala jirus as deebisanii inni addana keessa jirus yaada isaanii fudhatee nageenya amansiisaa fiduun kan danda'amu adda bilisummaa Oromoo biratti yoo deebisanii jechuudha. Kanaafuu kan himamu danda'u barbaachisaa kana jechuudha. Tole mee akka dhuunfaatti jireenya dhuunfaa irratti gara fuulduraatti waan isin gochuuf karoorfattan yookaan wanti yaaddan qabsoo uummataatti hirmaachuus haa ta'u jireenya dhuunfaa ofiinis haa ta'u mee maal yaaddu? Egaa qabsoo kana itti jalqabdee akkamitti akka nama rakkisaa jalqabas immoo of amansiifnee ma jalqabne nuun qabsoo akka inni du'a qabuu fi dhaa qabus beekna isa kana amannee fudhannee kana bukkeetti garuu jiraachuun immoo dirqama. Namni illee fuudhee mana dhaabbachuun dirqamuma ijoollee arguun illee dirqamuma anis masfiinii irra ijoollee hin qabnu mana illee dhaabbannee hin qabnu nuti biyyatti ijaaree baankii tunarraa fudhatee gurgurate birriin baankii irraa xiqqeeffadde sanallee mootummaa tunarraa fudhatee si har'a manni sunillee gurguramee jira har'a mana kiraayee keessa jirra jechuudha. Kanaafuu jireenyaaf qabsoon ol qabatee numa deema. Fakkiin kan qabsoo keenyas qabannee jireenya keenyas qabannee waan argannu irraa gara qabsootti baasaas ta'uu hojjechaas ta'uu of qabnee numa deemna. Gara fuulduraatti daldalumatti deebi'uu yaaddamoo mee maal? Daldalas daldalaa barumsa kootti deebi'u barumsa barachuu barbaadan jira. Bas haa ta'u. Kan akka dhuunfaatti sadarkaa lamatti ilaalaa gaaffii kee kana siyaasni biyya kanaa sirraa hubalee baay'ee nama dimokiraasiin walqixxummaan amma kun ta'utti waan gargaaruu qabu hundaa gargaaruuf nubatti jedhu inni jalqabaa kanaa inni lammaffaa yoo biyyi nagaa ta'e warra waan amma qabbiidhaniin amma sii kaasaa jiru kun yoo hojiitti hiikaman irra caalaa bakkiin itti bu'aa buusa'ee amanu professionally hojjetedha. Egaa akka lamaan kanatti ibsa jechuudha. Egeree koo. Injiinara taatee. Injiinara ta'ee daandii hojjetee uummata tajaajilee bifa sanaan haa ta'u jedhee baay'ee natti tola. Egaa kana cinaatti inni sunis jira jechuudha. Sunis amma walqixxummaan hin jirretti amma dimokiraasiin biyya kana keessatti hin jirretti olaantummaan seeraa amma kabajannetti kana gochuu dandeessu dalagaa gochuu dandeessu yoo kun ta'e yoo kun goote hawwiin koo toora kana deemu. Tole dhumarratti wanti nu hafe jettan yoo jiraate waan dubbachuu qabnaa kana wanti jettan dhaamsa ta'uu sirraan jalqaba. Dhaamsi namni qabu akkuma duraan kaafne araarri waliigalaa biyya kana keessatti uumamuun xiqqa saayikilii wal ajjeesuu dhiiga wal dhangalaasuu dhaabbachuu qaba. Faayidaa dhuunfaa irra caashisnee ilaaluu danda'utu nuti jira waan kanaaf dhaamsi koolii guddaan tokko kana inni lammaffaa irrawwan Oromoo qabsoo gaggeessaa jiran duubatti deebi'uu hin qaban. Baay'isanii jechuu danda'uutu itti jiraata. Mirgi keenya amma kabajamutti dimokiraasiin biyya kana keessatti lafa qabatutti qabsoo walirraa hojjetiin ammallee itti fufuu qaba amana jechuudha. Kanaaf immoo tokkummaa jabeeffachuu wal ijaaruu waan amma hojjechaa jiran hojjechaa fuulduratti deemuu danda'uutu itti jiraata. Inni biraan wal kabajuu barbaachisaa. Kabajuu waan jedhu sabaaf sablammoota nu keessa jiraatan mirga isaanii baay'ee kabajuu danda'uutu nuti jiraata. Mirgi kee akka kabajamutu gaafattu mirga kaanii cabsuu sirrii miti. Achirratti of eeggannoo guddaan fudhatamuu qaba. Kanaan alatti waan hojjechaa jiran qabsoo jaalalaati. Qabsoo olaantummaa fiduuf gaggeeffamu miti. Kanaaf qabsoon jaalalaa kun itti fufuu qaba jedhamee qabama. Waan inni naamuu barbaadu qophiin keessan kunis qophii qeerrooti.
Kanaaf amma qeerroodhaaf dhaamsannaamu bifa qeerroo kan ijaarame socho'aa jiramu. Qeerroo Oromootu jedhanii ergaa akkasii fudhannee deemne jedhanii Oromiyaa keessa bakka garaa garaatti maqaa qeerrootiin yakka kan hojjechaa jiran jiru. Kanaaf amma qeerroon keenya jabina isaa maal akka inni ta'es argineerra nuti. Kanaaf olii isaa ol hordofuu qaba. Of sakatta'uu qaba. Maqaa qeerrootiin warra socho'an sanallee of keessaa calalee baasuu qaba. Barri kun bara hamaadha waan ta'eef maallaqatti kennanii yakka hojjechiisaa jiru ijoollee. Warra waan akkasii hojjechiisan kanallee qeerroon hordofee qabee seeratti akka isaan dhiyaatan gochuu. Yoo jabaate bifa kanaan hojjete uummata isaafis ofii isaafis bu'aa buufata. Abbaan biyyummaa Oromoo yoo mirkanaa'e keessatti nagaan hojjennee jiraachuu dandeenya. Keessatti barannee nagaan jiraachuu dandeenya jechuudha. Jaalalaaf gammachuu waliin jiraachuu dandeenya jechuudha. Kanaafuu qeerroon Oromoo keessumaa qeerroon abbaa isaan beeka waan ta'eef abbaa isaarraa qajeelfama fudhatee qajeelfama sanaan immoo socho'uu qaba bifa naamusa qabuun jechuudha. Bifa seeraan ala miidhaa namarratti geessisuu itoo hin taane waan hundumaa qoratee bilchinaan karaa tasgabbiitiin ilaalee socho'uu akka qabuun naamuu barbaada. Dhugaadhaan akkasitiin isin bira taa'ee gaaffii deebii isin waan gochuu goote hedduun gammadaa akka dhuunfaattis akka OMN'ttis waamicha keenya kabajanii istuudiyoo dhufuudhaan gaaffiif deebii haala jireenya keessan muuxannoo mana hidhaatti dabarsan nuu qooduu keessaniif maqaa daawwattoota keenyaanis maqaa OMN'tiinis galatoomaa isiniin jedha. Egaan kabajamtoota hordoftoota OMN qophii qeerroo turtii gammaatti gooneen muuxannoo jireenya injiinar Masfiin Abbabeedhaa fi obbo Masfiin Ittaanaa isiniif dhiyeessaa turreerra. Qophii biraadhaan hanga walitti deebinutti nagaan turaa jechaa garuu immoo Oromoon namoota aarsaa guddaa kaffalan kana bira dhaabbachuu jajjabeessuu hamileessuudhaaf utubuu qabaan ergaa keenya. Qophii kana qopheessee kan isin faana ture an Abdiisaa Balaachooti. Qophii biraan hanga walitti deebinutti nagaan nu turaa.